waaqa itti kennadhu kan jedhu malee zayititti kennadhu kan jedhu. Ati makiinaa keetti dibdee ittiin jooraa oolta. Zayitii si tiksaa san laallaa qoyama. Ilaallaan jedhu. Ati akka shittootti itti rafa rafta ilaalla kan oolchu. Lakki macaafi qulqulluun kan biraayedha. Hambiraayedha macaafi hin baakeenya. Dubbii goyyoomsaa of guguddisu. Isa yommuu nuti jireenyu kan akka keenyaan jiru. Inni ajaa'iba of guddisuudha kunoo. Ilaana miti kiyyaa miti kan itti caafe isa kana of guddisu. Yoo an kadhadhe malee jedhu miti asii miidiyaa kanarraa jiru. Karaa koo sii dubbateera taanaan sii ta'eera jedha tokko dhiyoogan. Maali situ raawwata? Yoo manni dubbate iyyuu raawwata Waaqayyoodha. Yoodhuma dubbate iyyuu kan raawwatu ilmicha Waaqayyooti Yesuus. Dhugaa waaqan sitti. Ati hin raawwatu. Siin dubbachuu danda'a. Maali gugeenuun dubbate harreenuun dubbate. Wanti nama jaayibu garuu guyyaa inni raawwatamu waaqatu beeka. Gooftaa makadhadhu waaqayyoo dafii raawwadhu dhiiti. Allaqa. Inni taanu akka kajeellaa foon isaaniitti gadi dhiisitti jiraachuudhaanisedha. Warra irraa kaachuutti jiraatan keessaa wallaalchisanii kiyyoo isaaniitti ni galchu. Adaraa waaqayyoo kutaa kana sirriitti na dhaggeeffadha. Waaqayyo gooftaan na gargaara. Kutittii kana amma furri qulqulluun warra irraa kaatan, warra dhugaa wallaalan, warra dubbii bilchaataa of keessaa hin qabne, warra sagalee waaqaatti jabaatan hin dhaabbanne maal godhuudha? Akka salphaatti karaarraa kaachisanii kiyyoo isaaniitti galchu. Mee namoonni baay'een amma miidiyaa kanarraa garba namaati. Hojjettoota waaqayyoo caalaa hojjettoota nama argitu miidiyaa kanarraa. Jajjabaadhaan macaafa dubbannee deemna yeroo qabnutti. Galgala kana yoo deemne kanuma lallabaa deemna. Isa caafame dubbifataa deemna. Nama hojjetaa namaa ta'e argitu miidiyaa kanarra. Garba namaa nama ta'e. Nama tajaajilaa oolu jechuudha. Waaqa dhigate. Yoo nama ta'e tokko gargaare gaariidha. Isa macaafni qulqulluun dubbatudha. Namichaaf bara baraaf hojjetaa ta'anii hojii waaqayyoo dagachuun garuu garbummaadha. Garbi tokko gooftaa lamaaf bitamaa reedhe gooftaa Yesuus Kiristoos. Wallaalchisoodha. Jireenya namoota baay'eemmoo yoo argitan maallaqaaf kan bitamanidha. Horiidhaaf kan bulanidha. Kiristoosiin caalaa maallaqa kan jaallatantu baay'ata nama baay'ee yoo argitan. Atiin jaallattaayi maallaqa yoo naan jette maallaqatti hin fayyadama yoon argadhe. Otoon baay'ee argadhe nan barbaadama. Obboloonni asirra jiranis akkasuma. Kan isin ajaa'ibu garuu maallaqa anatu ajaja malee maallaqa na ajajame. Anatu waan barbaade ittiin bita malee san na bitame. Anaan takkaa dhiigichatu na bite. Ani dhiigichaaf hin bitame takka harka ol kaasinitti kennadhe. Jireenyi koo kan keeti rifeensa mataa hanga qeensa miilaatti dhiinitti of kenne. Isattan kooluu gale. Waanan qabu hundumaa gatee dhufeen isatti kooluu gale. Aangoon hundumtuu kan keeti akka feete na godheen jala bule. Maallaqaan garuu akka feete na godhin jenne. Yoon argadhe fuudheen waan barbaadutti kafala. Lubbuu nama baay'eetu qarshii jalatti garba ta'ee jira jiran. Yoo qarshii arga akka nama suusii qabu yoo qarshii argatte malee jireenya kan hin qabne nama baay'eedha. Waaqayyo koo na danda'a namni jedhu nama meeqammas keessa. Dhugumani isinitti hima namoonni baay'een amma tarii warra akaawuntirraa qaban ganama maallaqa isaanii cheekiin godhan jettanii yaaddu isin. Indaamu iddoo baankii sana baankittiin jirti diigamtee jedhanii ilaalan jettanii yaaddu. Buukii seensa kaa'uudhaan dhuguman isinitti hamma kana lubbuu isaanii cheekiin godhani. Ganama gaafa hirribaa ka'an gooftaa nagaan na bulchite miilli koo jira iji koo jiran jedhan. Argitaniittu iji koo iddoo isaa buleera arguu danda'a deebiseen jedhan. Hamma maallaqa warroota akkasitti dhugaa waaqayyoo wallaalan kana akka salphaatti karaarraa kaachisuudha. Maal godha? Karaarraa kaachisu. Jireenya namaa karaarraa kaachisu. Dhugaarraa kaachisu. Kallattiidhaan jireenya namaa ni haqaaqu. Dhugaa bira dabarsan. Warri kun warra wallaalchisoodha. Warra kam? Warra dubbii waaqayyoon beekna. Dhugaan isinitti hima yaa jaallatamtoota obboloota ko. Dubbii kiristoositti jabaachuu caalaa dubbii jajjabaa dubbatee beekamuu barbaada namni bara keenya. Yoo argitan dhaloota amma dubbii gurguddaa dubbate akkam lallaba jedhamuu barbaada malee sagalee waaqayyoo keessatti bilchaataa ta'e
ofiisaa jireenya isaa hambisu nama barbaadu nama muraasa argitu. Beekamtii yeroo muraasaaf nama fiigu garuu nama hedduu argitu. Famas jedhamuudhaaf waan barbaade dubbata namni. Maal godhama? Diyuut godhee si arrabsa. Beekamaa ta'uudhaaf. Sanbata waa'ee siyaasaa, sanbata waa'ee waaqeffannaa hafuuraa dubbata. Maandeeyii ganama immoo waa'ee siyaasaa sitti. Guyyaa tokko dhimma siyaasaa sitti ma? Guyyaa tokko immoo dhimma kan biraa sitti ma? Guyyaa tokko immoo dhimma amantii sitti ma? Arrabni isaa arraba 10. Haasaan isaa haasaa 10. Waan 10 haasaa wallaalchisa. Mee wayiin siin gaafadha. Sagaleen koo dhagahamaa jira. Hoteela koos tokko naa barreessa. Jira yoo ta'e lakkoofsi tokko. Gooftaan Iyyasuus isin haa eebbisu. Warra kaaniin karaarraa wallaalchisu jedha. Mee amma nama dhugaa Waaqayyoo Waaqa jiraata. Dubbii Waaqayyoo kanatti amma akka jirtutti wanti wallaalchisaan tokko utuu dhufe Kiristoos iddoo akkasii jira utuu siin jedhan lakki masiin koo inni ani eeggadhu akkati jette kana miti jedhee namni dhaabbatee hafu nama meeqa? Nama meeqa dhuguman isinitti? Warra kaan birmaduu ni abdachiisuudha. Ilaali kutaa kana dhaggeeffadhaa daraa Waaqayyo. Mee nama meeqatta Waaqayyoon isinitti? Paasteriin nu gidduu jira. Jalas paasteroonni baay'een jiru argeera. Maqaa isaanii argeera. Warra kaaniin birmaduu ni abdachiisuudha. Ofii isaaniitti iyyuu garboota badiin taate. Indaa'um iddoo tokkotti mokeeru Paawuloos warra kaaniin sooroma raajuu fi soorometti ofii garuu waayyuu fargaan qabate. Hin sooromta isiniin jedhanii paaster. Paaster lafuu nama guddaa. Hin sooromta wila waaqni sitti roobsa warqee diyaamendiirra si ciibsa jedhanii jechuun waanaan jedhi kayoo isiniin jedhanii maal jechuudha? Hin sooromta isiniin jedhaniiru mokee. Takka turanii immoo waanatti gadhiisi ka waanaa kenni ka isiniin jedhu amma natti gadhiisidha waan ta'eef waanatti gadhiisi ka isiniin jedhu afaanicha dhagaama waan hin godhu qaba maalitti gadhiiftoo daraa Waaqayyo. Hin sooromta ni jedhame ko isiniif hin taane hin burqineem gadi. Warra kaaniin jireenya abdachisu wanti nama jaayibu garuu maal naa kennee maal narraa fudhata moo ergicha irraa bita. Anamma gaaffii natti ta'a. Dhugaadhuma isinitti ma nama akkasii argeera na mudateera gaaffii natti ta'a. Baay'een qorama dhugaan isinitti waali Waaqayyo amma hin jedhu. Macaafni qulqulluun garuu ofii isaanii garba badiinsaati. Wayi sitti mu gatii tajaajila keetii gatii dadhabbii keetii deebistee dhaloota gaafatta taanaani waan kee lafuma irratti fixeettaati. Gooftaa bira nan qaba jettee nabdati. Isee addanarraa si tajaajiluuf saantibaan na bituu barbaadda yoo ta'e ilaammuma dhaggeeffadha. Dhugaa Waaqayyo hundi adda baa irratti dubbanna. Fudhadhuutii ma gooftaa bira dhaqqi. Achuma baqqaan xumuree gatiin as taa'ee gatii as teenyee gatii miidiyaarraas gatii dachee kanarra tajaajilu beenyaan keenya jireenya bara baraati malee maallaqa lakkaa'amu miti. Saantiba namoonni funaananii fidan miti. Beenyaan tajaajilaa jireenya bara baraati. Gatiin tajaajilaa gonfoo jireenyaati yaa obboloota ko. Wanti guddaan nama jalaa bade gonfoo jireenyaati. Namni gonfoo jireenyaa isa bara baraaf hojii ibidda keessa darbuuf hin hojjetu yoo ta'e, buddeenyaatii darbuuf hojjeta yoo ta'e, kun hojii maaliiti? Hojii biyya lafaarra maaliin gargar ba'a? Miindaa biyya lafaa hojjettee gaafa 30 fudhatta. Ekspiriyaansii isaa qaba sittan hima sakkan. Gaafa 30 kiisii guuttattee galta yookaas akka wanti irra guuttatte. Hojiin Waaqayyo akkas miti abbe asiin tajaajiltee keessan akka wanti ergatta miti hojii Waaqayyo. Afaan Oromoodhaan asitti maa dhaggeeffadha. Lakki hojiin gooftaa akkas miti. Hojiin gooftaa tajaajilteeti yoo si eebbisan ameen jette yoo si abaaran immoo calluma jette waaqa osin haa eebbisottee galta. Kuni jireenya bara baraa geessa. Malee hojii gooftaa keessatti harka tokkoon kennite harka tokkoon immoo herrega biraa buufatta yoo ta'e gooftaa biraa qoodan qabdu macaafa dubbisa akkamedha. Qooda maalii qabaree jedha. Kutaa kana keessatti garuu birmaduu abdachiisu hin jiraatta hin ceeta ofii garuu achumeeru. Museen garuu hin ceeta hidhee namni ceera jaran jaruma wajji deemeera bara. Ce'aa hidhee gamanatti namni dura deema isumayyuu.
ጨው ርገ ይምቴ ጨይቲ ኑ ተገርሲስ ሄሎ ጅሬኝ ርገ ይምቴ ጅሬኙ መሰነ ቄስ ፎሊ ጅሬኛ ቀባዱ ኑ ተገርሲስ በቃ እኔ ከኑ መሲት ማን እንታኑ ቀብጢ ጃፋን ጊድራ ጉዳ ብዬ ለፋ ነኒ ሰሰማ እስኑ ቤቱ ማሉ እንደሳዱበቱ ቀብጢ ጃፋን ሚልኪ ተበረዱ ማረት ደመቁ ጀዱ ነምኒ በርባዱ ጢሞቴዎስ ለመፋ በቆና ለመለኮፍሰ ቁደ ሰዴት ቁደ ሰገለን ዱብሴነም ሙለተ ኬሰን ደግኑ ዋይ አካ ሆላ አካ ጀዌሰነ የወደግን ያሲምባኑ አቸውን ቡለ ገልገለ ከነ ዋንቴፊ የሮ ብራ የዋቀኑ ከነ ቀየበና መጫፈን ደግ ቀብጢ ጃፋን ሚልኪ ተበረዱ ማረት ደም ሀደመቅኑ ጀኔ ይላሉ ግድራ ጉዳ ብዬ ለፋረት ተው ግድራ ጉዳ ሜ ግድራ ጉዳ ከነ መጫፍ ቁልቁሉ ከኛ ከሳ ዮኤል በቆና ለመላኮፍ ሰኩዳ ተቆ ነመና ዱብሱን በርባድ ዮኤል መጫፈ ዮኤል ራጅቸ ዮኤል ጀቹዳ በቆና ለመ ለኮፍ ሰኩዳ ተቆ ነምኒ ተቆ ሞ ማቴዎስ በቆና ድግደሚ አፉር ለኮፍ ድግደሚ ተቆ ሃንግ ድግደሚ ለማት ማቴዎስ ድግደሚ አፉር ድግደሚ ተቆ አንገ ድግደሚ ለማት አባንዱ ረባፈት ነው ፈዱብሱ ዮኤል በቆና ነው የሆኑ ዱብስ ዮኤል በቆና ነው ዮኤል በቆና ነው ለማለቆፍ ሰቁዳ ተቆ ለቆኒ ኩንትቆ አንይዳ ገሩ ስሪት ዋኔና ዋቀዮ ፉለ ለልቶ ተሳድረት ሰገሌ ደጌ ፓስተር ፓስተር ሰገሜ ደመጫፍች ዘገና አካ ኪታበታ ኪታበታነን ዲሰ ኪታበታነን ራናን ዱብሲን እንበርባር እሺ ኪታበራናን ዱብሲን መጫፈ ቁልቁል ወቴ መለኒ ኪታበራን ዱብሲ ሎቆኒ ዛንም ብራዋን አማሪፈ ደግሬ እንደንዳ እንደንዳ መጫፈ ቁልቁል ዱብሲ ያስኒ ታዲ እሰድግ ደሚ ተኮን ዱብሲ ማቴዎስ ድግደሚ አፎርድግ ደሚ ተኮፍ ድግደሚ ከማ አካዜ ደመቃ ኢየሱስን የሙስ ረክኒ ጉዳን ተኡፍ ጅራ ረክኒ አካሲስ ጀልቀበ ብዬ ለፋቲ ጀልቀበ ሃማ አማት ሂንተኤ ዴቢኤ ሲንተኡ ጉዮኒ ሱን ኢንታኒ ገባ ሃማ አማት ሂንታኔ ረን ዴቢያ ቶለ ዲፋም የሙስ ረክኒ ጉዳን ተኡፍ ጅራ ረክኒ አካሲስ ጀልቀበ ብዬ ለፋቲ ጀልቀበ ሃማ አማት ሂንታኔ ዴቢኤ ሲንተኡ ጉዮኒ ሱን ኡቱ ገባባቹ ዳባተኒ ነምኒ ተኮዩ ሂንፈዩ ቱሪ አማ ገሩ ወረፎ አማኒፍ ጀደኒ ጉዮኒ ሱን ገባባቹ ፍጅሩ ዋው አማ ፓስተሪን ባፈቶቲ ግድራ ጀባ እንደው መጫፍ ቆቁሉም ግድራ ጉዳ ጀ እዶ ተቆጥሞ ግድራ ጀባ ጀ ግድራ ጉዳንኩ ዮም ታዮ የተን ረክኒ የሙስ ረክኒ ጉዳን ተኡፍ ጅሬ ረክነ ጉዳ ረክኒ አከሲ ጀልቀበ ቢየላፋቲ ጀልቀበ ሐማ አማቲንታኔ ዴቤሲንተው ጉዮኒ ሱንቱ ገባበቹ ዳባተኒ ነምኒ ተኮ እዩ ኢንፈዩ ቶሪ አማገሩ ወረፈይ ፎአማኒፍ ጀደመኒ ጉዮኒ ሱን ገባበቹፍ ጅሮይ ኢላላ ዋይ ማሊ ዱበተ ጀዳቲ ኩታከን ኦል ዴቢ አማተ ድሬሳ ኢላላ ኡፋ ኢልመናማቲ ወንቶታታ ኡፋቲ ኢልመናማቲ ሚልክተ ተኡጅሩይ አገርሲፍቱ ግድራ ጀባ ሜወይን ሲንጋፈጣ ዋይ ግድራ ጀባ ከነ በረኖይቲ ቢሻኒን በለሰ ረዋቀይ ዴቢ አከ ቢሻኒን እንበለሰነስ ከከቴ ነደጋጅርቱ ምቲ ሰዶሚፍ ገሞራይ ቢዳን በለሰ የሮሰን አከነቲ በለሰ አማ ኢብዳፍ ቢሻኒን ኡፉል ኢሱደንዳ ኢብዳፍ ቢሻን ኒአርጊት ዮቴ ጂኡማ ከነከሰ ጂኡማ ማምኑት ከሰ ጅሩ ጋ ዱሜ ከነከሰ ሎላም መጋላ ፍንፍኔ ከነከሰ ያአቱሬ ነምኒ ጃነርጊ ጅራ ሎላ ቢሻኒን ጅን እሽ ድሬዳዋት ወንተቴ ነምነርጊ ጅራ ኢሰ ዱባይ ኢንዲፍነ ዱባይ ወሪ ጅርተን ኢሰ ፉደዳ ኤኙቱ ኦለቱሬ ማነሞቱ ማንሰኔ mana duresan senne mana hiyesan senne enyu olu danda ya jaba laftikun gafasochot tarkin taiwan argajirt florida laftikun gafasochot
eenyutu ooluu danda'aa jiran? Isa barateedha? Isa beekumsa guddaa qabudha? Moo wallaalaadha? Eenyutu oola? Dhukkuba koovidii biyya kana raasaa ture keessa namni dhukkubni kun na hin qabatu jedhee birmadummaatti dubbate jira? Sanyii dhukkubi kun hin qabanne waayitaa hawus hin galle? Ogeessonni fayyaa meeqa hin dhumne? Namoonni baratan baay'ee hin dhabne nuun? Gidiraa jabaatu ta'uuf jiraedha. Gidiraa jabaa waan namni kamiyyuu jalaa miliquu hin dandeenye, rakkina gurguddaa ta'uuf jiraa jedha. Yoo eeli immoo maal jedha? Meeraa dubbisa warri baafattan. Guyyaan Waaqayyoo guddaadha, sodaachisaadhas. Eenyutu fuula isaa dura dhaabbachuu danda'aree jedha. Guyyaan Waaqayyoo guddaadha, sodaachisaadhas. Argitanitu? Guyyaan Waaqayyoo guddaadha, sodaachisaadha. Eenyutu maal godha? Fuula isaa dura dhaabbachuu danda'a. Guyyaa sanatti eenyutu fuula isaa dura dhaabata? Ayyoo elimmoo nama ajaa'iba. Guyyaan Waaqayyo sodaachisaadha. Baay'ee guddaadha guyyaan Waaqayyo jedha. Eenyu fuula isaa dura dhaabata gidiraa kana dandamatee jedha? Rakkina kana mararraa eenyutu fuula isaa dhaabata? Waan sodaachisaadha, guyyaa sodaachisaadha, guyyaa jabaadha jedhee dubbata. Mul'ata boqonnaa jaha lakkoofsa 12. Mina miidhagee dubbisutu jiraate. Mul'ata boqonnaa jaha lakkoofsa 12. Guyyicha keessa wanta ta'uun sirriitti isinii dubbisa. Ishee kana dubbachuu barbaada waan ta'eef. Mul'ata jaha 12 namni baafate jira? Baay'ee baafadheera. Akka jedha. Kana booddee hoolichi mallattoo isa jaaffaa banuu isaa nan arge. Socho'a lafaa guddaa tokkotu ta'e. Biiftuunis akka cilaatti eelee hin taate. Jii guutummaa akka dhiigaa diimate. Xumureera. Hin xumurre. Kudha lama qofa dhabdee. Akka ijaarbuu qilleensi jabaan raasee harcaasutti urjoonni waaqa keessaa lafatti gadi harcaan waaqni tarsa'ee gargar baafame. Ilaa kutaa kana sirriitti dhaggeeffadha. Paaster dhaggeeffadha. Kutaa ammaa kana mul'ata boqonnaa 6 lakkoofsa 12 dubbise kan paasteriin isaa godhee ture na fakkaata. Kana booddee hoolicha mallattoo isa jaaffaa banuu nan arge. Maaliif jaaffaa irraan ka'anii kutaa kana wajjin kan wal fakkaatuuf malee utuu jalqabaa kaata waa hedduu argitu. Mallattoo jaaffaa jedha kutaan kun banuu nan arge. Socho'a lafa guddaa tokkotu ta'e. Socho'a lafa lafti jalaan socho'e. Karaa jalaa lafa socho'e. Lafa ilaala lafa sheerra jirru socho'a. Socho'ii lafa guddaan tokko hin ta'e. Biiftuunis cilaattii eelee ni taate. Biiftuun iftu kun cilaattii eelee taate. Shuma ammata argitu kan ji'i guutummaatti akka dhiiga diimatte. Sagaleen koo jiraamti? Ji'i akka dhiiga diimatte. Tokko cilaattii taate, tokko akka dhiiga. Irra keessaan biiftuuf ji'a jira. Gajjallaa ammoo lafa jira. Eessatti baqatu jiran? Lafitti baqatan jira mirga Waaqayyo. Lafitti kooluun galamu jira. Barumsa waan ta'eef amma lallaban kun. Lafitti kooluu galan tokko garuu jira. Jalaanis irraanis yoo dide lafitti oolan lafi qabataa tokko jira. Lafitti lubbuu fi haara galfatan tokko jira. Birmadummaan keessatti kan hin sarbamne wal'aansoon kan keessa hin jirre kooluu lafitti galan tokko garuu jira. Ilaa kutaa kana keessatti irra keessaan aduu fi addeessatu halluu geeddarate. Jalaan immoo lafa socho'a. 13. Akka ija harbuu qilleensi jabaan raasee argitanitti obboloota akka ija harbuu qilleensi jabaan raasee harcaasutti urjiin waaqa keessaa lafatti gadarje. Safuudha gooftaa kun. Hammam ulfaataa urjiin tokko jettanii otoo saayinsii kanaa qorattanii urjiin tokko yoo namarra bu'e yoo lafarra bu'e hammam nama miidhaa otoo jettanii baay'ee fagoodha saayinsiinsa. Dhugaadhuma isinitti baay'ee fagoodha. Qorattoonni waa'ee kanaa gaafa dubbatan baay'ee dinqiidha. Urjiin lafatti harca'ee jedha akka muka harbuurraa ijisa harca'utti. Mukni harbuurraa harca'u suuta harca'a miti tokko boru bu'a miti moke.
aluma tokko lafa bu'a yoosin mukaan raaftan aluma tokko hundisa eessa bu'aa jiran akka urjiitu harca'eedha hin harcaatee 14 waaqni tarsa'ee gargar baafameedha samii kanatti tarsa'eedha eessa dhaquun yaran waaw si dabarsuufi si gaggeessuufi keessa yoo gararraan dide yoo jalli dide fudhachuufi warra gansala milikkita akka macaafa maramuu danda'utti marame samiin tarsa'ee marame tulluun biyyi bishaan keessaa hundinus iddoo isaaniitti butaman tulluunis biyyi bishaan keessaa hundinuu iddoodhaa butaman ilaa dhaggeeffadha tulluun iddoodhaa siqi tulluun ati beektu sun iddoodhaa siqi biyyi bishaan keessaa iddoodhaa siqi maalaa isaa jira gidiraa jabaaniin ta'a dammaqi tulluun iddoodhaa butame gaarri jabaan iddoodhaa butame tulluun ati kaleessa beektu iddoodhaa si kaa'eedha kunoo gaarri jabaan iddoodhaa si kaa'eedha yeroo 15 nan dubbisa kana booddee mootonni lafa kana irra namoonni gurguddoon abboonni duula sooreeyyiin jajjaboonni garbichi birmaduunis hundinu holqa keessa kattaa tuullota gidduu dhokatanii amma sooreessiin dhokataareenni lafa dhiphisaa jiru kun amma abboonni biyyaa mootonni dhokature warri lafa dhiphisan kun hin dhokatuun jedhe kunooti gaama caafa naa qaban warri of tuulan gaara warri fakkaatan hin dhokatuedha abeet yaa wal qixxeessaa koo safuu yaa harka kee yaa waaqayyo mee safuudha waaqa kanaaf ayya waaqa ammatoo kana hiiknee dubbataa oolle waan ajaa'ibaa argitu guddi ajaa'iba kana booddee mootonni lafarraa'edha warri nama sodaachisaa jiran gaara gidduu hurufa gidduu lixuedha safuudha waaqayyo dhugaa mootonni lafa kana irraa'edha mee mootota lafa kanarra lakkaase tulluu gidduu dhokatu kattaa gidduutti baqatu ooluufi akka urjiin irran buune ayya waaqayyo waalaa isaa irraa laatarramu akkoo gaganatti dhaqdha'o gurguddoonni lafarra namoonni gurguddoonni jedha say abbootiin duulaa jedha warri nama ajjeesaa turan warra aangoo qabna jedhan warra aboo qabna jedhan jirra warri jedhaniin baqatu jedha gidiraa jabaa kana jala sooreeyyiin jedha gala dhaggeeffadha gajjallaa ammoo birmaduunis garbicha jajjaboonni jedha ani laafaa duwwaa baqatanse safuu yaa waaqayyo ani nama humna hin qabne duwwaa baqatanse akkuma kee lakkaa hundumtu tulluu gidduu dhokatanii jedha eeshi lakkoofsa 16 gidiraa jabaa jedheera 16 dhaggeeffadha hundi keessan tulloonnii fi kattaawwan waammatanii jedha warrammaa kun warri kaleessa waanitti kooluu galan hin qabne sooreeyyiin bulchitoonni biyyaa warri dhiiga harka isaanirra jiru cubbamoonni gidirfamanii warri nama gidirsan warri nama dhiphisan warri nama rakkisan warri kooluu otoo hin galiin turan lafarra eessa dhokatu kattaa gidduu mee namni tokko amantii kan qabu mee namni gooftaatti jiru ani bobaa waaqayyootti yesuusii kattaa kootti galeera yesuusiin kattaa godhe keessa dhokadheera nu jiru jira ganaa gaaratti baqanna miti yaabbe ganaa tulluuwwanitti baqanna miti heeloo sagaleen jira ganaa tulluutti baqanna miti warri waaqayyootti amanne gana kattaa gidduu hin dhamini obboloota yesuus bara baraan gooftaa warri kiristoositti amanne ganaa tulluutti baqanna miti warri gooftaatti amanne garuu tulluutti baqatu gurguddoonni gooftaatti amanne kattaatti baqatu aniifati garuu kattaa isa hin jignetti kooluu galleerra aniifati garuu kattaa isa bara baraatti kooluu galleerra helaw gurra keessanaa qabi namni amantu kattaa isa bara bara kattaa hin jigne yesuusitti kooluu galleerra nuun warri namanne garuu kattaatti baqatu kunoo dhaggeeffadhu gurguddoonni biyyaa kattaatti baqatu sooreeyyiin jajjaboonni maqaa kan qaban kattaatti baqatu aniifati garuu kattaa isa hin jigne keessa jirra holqicha isa bara baraa keessa jirra isa rakkinni san argine keessa jirra jarri kun garuu kattaatti baqatu 16 dhaggeeffadhu waan isaan jedhan iyya isaanii tulloottaa fi kattaawwan waammatanii nurratti jigi fuula isa teessoo irra jiru kana dura taa'u dura dheekkamsa hoolichaa duraas nu dhoksaa jedhu jarana namni gaara waammata
jarana tuulluun nama dhagahee beekaa? Kattaan gurra qabaa yaa obbolootanan. Gidiraa guddaan ta'uuf jira yeroo dhaloonnitti kattaa waamu. Sila maal jedhe yoo eel guyyaan waaqayyoo sodaachisaadhaa jedhe. Asitti immoo maal jedhe abbaan mul'ata? Dhaloonni kattaa kee ofirratti waamanii gaaraan koottuun irratti jigi jedhu. Maal jechuudha jira? Fuula waaqaa duraa na dhoksii jedhu gaaraan. Fuul dheekkamsa isaa duraa akka inni dheekkamu beeku argitanitti dheekkamsa isaa duraa na dhoksii. Dhalootatti kana namni itti munjiru hin ceetatti manii fixan. Ilaa kun jira biyya lafaarra. Dhaloota biyya lafaarra jiraatan jira tuulluuf kattaa waammataniidha dubbisaa warri kaan daraa keessan. Koottuu nurratti jigi fuula waaqaa duraa nu dhoksii. Kattaan eessaa dhagaa? Kattaan gurra hin qabu. Amantoonni kana ni yani. Warri hin amanne, warri amantii hin qabne, warri gooftaatti har'a gaisan garuu kanatti isaan eeggata. Warri dhugaa waaqayyoo irraa maqan, warri dhugicha haalan, warri dhugichatti dugdagatan garuu kanatti isaan eeggata. Kattaadhaan waamuudha. Dheekkamsa waaqayyoo jala, fuula gooftichaa jala, fuula isa teessoorra taa'u jala koottuti maal godhe? Nu dhoksi jedhu. Koottuu nu dhoksi. Akkam ulfaataa yaa obboloota ko. Koottuti waaqayyo duraa na dhoksi. Waaqayyootti na mul'isi jettu moo na dhoksi jettu sinam? Natti mul'adhu moo na dhokadhu kadhattu sinin jedhu. Ama namni fuula waaqayyoon shaakalle akkamitti jiraata? Namni sagalee waaqaan shaakalle, namni sagalee waaqaan dhaggeeffanne akkamitti jiraata amma? Ani dhuguman isinitti hima. Waaqayyo wajjin ergati jiraatte gatii hamma kana biyya lafaarratti kaffalte. Waaqayyo malee warri jiraatan akkamitti oolanii buluu moke? Paaster akkamitti oolanii buluu gooftaa malee? Buddeenuma tamma nyaattu kana nyaata malee akkamitti bula namni? Ani natti cimaa natti dhuga. Sagaleedhuma jireenyaa kana ta'uun dhageen akkamitti rafa namni? Akkamitti rafuu jarri kuni? Ani si'a tokko tokko ka'ee ni ilaala obbolootuma tokko tokko waggaan argu jiram yeroo yuunivarsiitii fayyaa dattuu fayyaadha. Obboloota nama inni cheekiin godhani bulanii roo'ee gooftaa malee akkamitti jiraatan ani jiran? Gooftaa wajjin waan tamma kana taaggatta yesuusiin malee akkamitti jiraata namni lafarra? Tuulluudhaan koottuu narratti jigi jedhanii kadhatu jedha. Yaa kattaa nana koottuu na dhoksi waaqayyoon jedhu yeroo argamuu danda'utti barbaaddadhaa jedha miti macaafi qulqulluun. Waaqayyo dhiyoodhaa yeroo inni argamuu danda'utti maal godhaa? Barbaaddadhaa jedha. Dhaloonni kun immoo yeroo waaqayyo dhiyootti jiru dhiisaniiti waaqayyo duraa dhokachuu barbaadu. Na dhoksi jedhuun waaqayyo duraa. Waaqayyo na dhoksi. Waaqayyo na dhoksi. Fuula waaqayyo na dhoksi. Narratti jigi kattaa. Kattaa yoo namarratti jige fayyaa ba'uu hin danda'ama. Dhaloonni kun asiin jiran nama lama duwwaa socho'aa waaqayyo isaanii eebbisu malee. Kattaa yoo namarratti jige namni hin oolu. Gaarri yoo namarratti isayyuu nama hin dhaga'u malee. Inni yuushi hidhee dhufaa innuu dadacha'ee baduuf jiru akkamitti dhufa? Kattichatti iyyuu iddoodhaa butameera akkamitti dhufa? Iddoodhaa bute waaqayyo immoo dura katticha. Lakkoofsa 15 otoo deebitanii kattaa iddoodhaa buteera waaqayyo. Lakkoofsa 14 irra jira. Maal jedhee? Biyya bishaan gidduu tuulluus iddoo dhaabuteedha. Iddoo isaan yaadan sana hin jiru inni iddoo dhaabuteera. Wanti nama ajaa'ibu garuu guyyaan guddaan jedha 17 ammoo. Guyyaan guddaan inni itti kun dheekkamame dhufeera. Egaa eenyutu dura dhaabbachuu danda'aree? Guyyaansaa kun dhufeera. Eeyyuutu dura dhaabbachuu danda'aree? Gidiraa jabaan. Jira yaa obboloota. Keessumaa warra hin amaniiniif gidiraa jabaatu jira. Keessumaa warra dhugicha haalaniif gidiraa jabaatu jira. Keessumaa warra waaqayyo irraa galagalaniif gidiraa jabaatu jira. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaa. Mee namni dadhabe lakkoofsa tokko barreessu. Yoo eliin baafattanii paaster yoo eli baafattan taanaan nu dubbisa amaariffasa. Jira paasterii? Jira. Amaariffa isaa baafattan yoo ta'e amaariffa waan jettanii? Nan dubbisa. Oromiffa isaa nan fedhee. Amaariffa isaa amma na dorginaa inni jabaaddeen jira. Isa sana taanaan sababa inni deefin qaba. Inni kun matsaafa qulqulluudha. Inni rakkina hin qabu. Amaariffa rakkina hin qabu. Akkas jedha. Oromiffaan dubbisa rakkoo hin qabu.
Waqayyo fuula macca isa duratti sagalee isaa ni dhageessisa. Humna waraanaa isa soonaan baay'ee warra isaaf abboomanis jajjaboodha. Guyyaan Waaqayyo guddaadha, sodaachisaadhas. Eenyutu fuula isaa dura dhaabbachuu danda'areedha? Waaqayyo sina eebbisu. Akkuma kana dhaqnee yoo amma dubbifanne mul'ata boqonnaa 6 lakkoofsa 17 irratti isuma amma siin jettan kana jedha. Guyyaa guddaan inni itti isaan kun dheekkamaman dhufeera. Eegaa eenyutu dura dhaabbachuu danda'aree jedhee jedha. Eeyutu dura dhaabbachuu danda'a Waaqayyo dura. Eeyutu dhaabbata jedhee jedha. Obboloonni koo guyyaa sagantaa oolan waan ta'eef hin dadhabu. Anillee humni guddaan na dhufeera. 7ffaa irratti Waaqayyo gooftaan yoo nu gargaare eegumsa Waaqayyo balaa keessatti kiristaanotaaf godhu ilaalla. Eegumsa Waaqayyo balaadhuma kana keessatti amma yeroo kun uumam kiristaanni eessa jira hin ilaalla waa macaafni jedhu. Kuni yeroo raawwatamu warri amanan eessa jiru mee ilaalla dhaqne. Macaafuma kana ilaalla eessa jiru kiristaanonni yommuu kuni raawwatamu yommuu lafi socho'u. Yommuu ibiddi waaqarraa socho'u hin ilaalla 7ffaa eegumsa Waaqayyo kiristaanaaf. Jaalala gooftaa ta'e yoo jiraanne gooftaan dhufee nu fudhachuu yoo baate sanbata yookaan immoo saatardee sa'a 3 ilaalla. Obboloota keessanitti himaa irratti kadhadhaa waan dhageessan kanaaf yaada garaa sin jijjiirrachiisa yoo ta'e yaada garaa geeddaradhaa. Dubbii Waaqayyo kanammoo duuba deebi'aati qayyabadhaa. Qabxii 7ffaa irra hin jira milikkitoota bara dhumaa irratti hadammaqnu kan jedhu 7ffaa eegumsa Waaqayyoo balaa keessatti kiristaanotaaf godhamu 1-2 jennee macaafota qulqulluu keenya keessaa Maatiyoos maal nuun jedha, Maarqos maal nuun jedha, Lukaas maal nuun jedha jennee 1-1 ilaalla.